asitti wanta lama dubbatti jechuudha. Sumayyaa hin sodaadhe. Sumayyaa garaana nyaatte hin ta'a. Garaana nyaatteef na sodaachiste hin ta'u. Waan tokko hin sodaachisne dubbii kadhiifama itti dubbatte malee Sa'id bira yoo wajjin si ilaale si ajjeesa akkana si godha hin jenne. Sa'id illee gaafate duubaan si sodaachiste noo nan sodaachisne maalirree bakka ani isitu garaana nyaate bakka hin sodaadhe duubaan dhuftee na argatte akkana dawaan itti ergame jettee na argatte kanaaf ammaan booda yoo si wajjillee jiraadhe osoo dhuftee na ajjeeste jettee kabajamtootaa fi jaalatamtoota akkam jirtu nagaa jirtu daawwattoota teenya bakkuma jirtanitti nagaan keessan fayyaan keessan habaayatu jedhee dubbiin amma taate jechuudha. Maalinni yoo jettan hin ta'u dubbiin hin taatu Roozaan wanta ajaa'iba gootee jechuudha. Jechuun wanta isiin itti yaaddee awwala kana yaaduu qabdi. Amma wanta jiru sirriitti itti qorattee itti yaaddee itti qorattee wanta jiru sirreessitee jedhee yaada. ማሊፍ ቪዲዮ ላላ አወለ አንቺ የልጆቼ እናት ነሽ። ስለዚህ የሚያስፈራሽ ነገር የለም። የልጆቼ እናት ስለሆንሽ ልጆቼን ይዘሽ በመጨኔ የምፈልገው ነገር ነው። እኔ እኮ ብዬሻለሁ፣ ብዙ ጊዜ አማራጭ ሰጥቼሻለሁ፣ ጠይቄሻለሁ። ናና ምንም ሴት እንዳታገባ ተው በቃ ካሁን በኋላ እኔ አብሬክ እኖራለሁ፣ ልጆችን ይዤ ለመጣለሁ ብትይ እተዋለሁ። እኔ በቃ አላገባም፣ የማግባት ሐሳብ ሌላ የለኝም። ስለዚህ ልጆቼን በጣም ስለናፈቁኝ ማየት ፈልጋለሁ። እምቢ አልሽ ወይም ከህይወታችን ውጪ ስለኛ ማታወሪ ብለን ነበር። አሁን እኛ ሞተንተን ስንል ዝግጅቱ ያው ሽምግልና ላይ ነው። በመጀመሪያ እንዳወራላችሁ እሱ እስኪዘጋጅ እስኪያልቅ ድረስ ሮዛ ድንገት ከሷ ጋር ከተገናኘች በኋላ ደወለችልኝ ዛሬ። ቤት እያለቀሰች ነበር አለች ሳዳ ስነግረኝ፣ በጣም እያለቀሰች ነበር። ምክንያቱም ሱመያ ምን እንዳረገቻት አላውቅም፣ ሐሳቧን እያስቀያየረቻት ነው። አሁንም ሐሳቧን ልትቀይር ነው የመጣችው አላውቅም። እኔ ባለፈው አበባውን ሰዓት ትላንት ነው ከትላንት አበባውን ሰዓት ይሄ መጨረሻ ነው ብያታለሁ። ካሁን በኋላ ሐሳብሽ የምትቀይሪ ከሆነ በቃ ሁሉ ነገር ይቀራል፣ አልለማመጥሽም፣ እኔም ወደ ራሴ ውሳኔ ሄዳለሁ ብያታለሁ። አውርቻታለሁ ያለውን ነገር። ወይ አትመለስ ራሷ ወይም እንዳገባ አትወኝም፣ ከህይወቴ አትወጣም፣ ህይወቴን ብቻ እንደበጠበጠችው ነው። ስለዚህ ሮዛ እንደዛ አታላ ስጦታ ሰጣት፣ አለቃቅሰው አስለቅሳት፣ ሐሳቧን እንድትቀይር አረጋቻት። እኔ ለሮዛም የመጨረሻ ነው ካሁን በኋላ አልለማመጥሽም፣ የራሴን ውሳኔ ወስናለሁ ብያታለሁ፣ ነግሬያታለሁ። እስኪ ደግሞ ከሮዛም ደግሞ እስኪ እንስማ፣ እስኪ ለእናንተም እንዲገባችሁ በምችለው አማርኛ ታውራ። ሱመያም ማል በሌሳ ቀብዲ ዋን tokko balleessaa hin qabdu. Maaliif balleessaa hin qabne? Roozaa argitee Sayid hin fuudhin, Sayid jaarsa kiyya, Sayid bira kalooftee si ajjeesa akkana si godha hin jenne. Akkas osoo jettee silaa amma yaada isii Sumayyaadhaan jijjirtee hin jedhama. Garuu Sumayyaan agartee wanta baay'ee waan dabarsaniif jechuudha, wanta baay'ee wajjin Yamanirraa wanta baay'ee waan dabarsaniif saniif dubbiste, saniif dhiifama gaafatte. Maaliif ani si mufachisee jira, anaaf jettee midhaan waan sirratti ga'ee isa san dhiifama si gaafachuu barbaada. Waa'ee Sa'id illee yoo kaasu lakki dubbii waa'ee Sa'id hin barbaadu. Fedhii kee fuudhillee sin jedhu. Fedhii kee situma beeka. Waa'ee san yaadee si dubbisuu hin dhufne arra. Garuu ka si dubbisuu barbaadu ani si mufachisee jira, si rifachisee jira. Kanaaf akka Sa'id hin beekne dawaa siif ergamee jedhee si argachuuf akkana godhee natu godhee jettee malee waan dharaa yaaddee maaliif jaarsa kiyya akkana gootee, maaliif isa bira kalooftee, maaliif sargii goota hin jenne. Kanaaf maal Sumayyaan maal balleessaa maal qabdine? Waan tokko balleessaa irra guddaa ka qabu Sa'id. Balleessaa guddaa ka qabu Sa'id. Hiriyoota lama wal lolchisuuf akkana ka godhe itti yaadee nama tokko Sumayyaa bira akka hin kolofne godhe malee Sumayyaan maal balleessite? Wanta biraa waan tokko hin dubbanne. Fedhii yoo isii ta'e awwala maaliif kana yaadde isiin? Roozaan kana yaaduun qabdu awwala jechuudha. Sumayyaan illee rifachisuuf yookaan immoo si ajjeesisuuf dawaa wannoo
sii rifaa godhattee isirraa isii balleessuuf waan tokko hin goone. Isiin maal gootee akka hiriyyaa isii argitee viidiyoo waraabdee dhiifama isii guddinina isii agarsiistee malee waan bira waan dharaa yaaddee isii bira hin deemne. Osoo barbaaddee silaa akkanaa miti bara. Awwalaayyuu Sa'id bira deemtee Sa'id sii fuudha yoo jettullee wal arganii turanii waliin nyaatanii waliin dhuganii. Affeertee Sumayyaan waliin nyaatan waliin dhuganii yoo san waan uumuu barbaaddu yoo san hin uumtu lammaffaallee argite. Duubaan dhuftee akka feetee godhuu hin dandeettu garuu kanaa miti. Dubbiin akka kiyyatti waan biratu jira. Maaltu jira yoo jettan viidiyoo laala. አልተቻለችም በዚህ ስለዚህ እኔ የምለው ሱመያ ከህይወታችን ውጪ ነው በቃ ምንድነው መፈታተን መከታተል እንደዚህ አርጋ ነው አታላት ካገኘቻት በኋላ አለቃቅሳባት ምን እንዳለቻት አላቀም ብቻ እያለቀሰች ነው እሷ ያደረችው አሁንም ይሄው እንባዋ እየወረደ ነው ይሄው ወላሂም እንባዋ እየፈሰሰ ነው እያለቀሰች ነው መተው ከሆነ ወይ ዙም አድርጌ ማሳያችኋለሁ እስኪ ሐሳብሽ ምንድነው አትጨነቂ ግዴታ እኮ አይደለም መጀመሪያም ራስሽም ቶሎ ተፋጥነን እንጋባም ስትይ ነበር ያው እኔም እያስገደድኩሽ አይደለም በፍላጎትሽ ነው እስኪ ሮዛ ምንድነው ያለች አብራሪልኝ ሱመያ እንዴት ነው ተናገርኩት በቃ እኔ አቻልኩ እሺ አሁን የሱመያን ጉዳይ ተይና ማለት ነው አስኪስ ሱመያን ዋን ተኩ ሂንገልቹ ሮዛን ይወርባዴ ዋን ኢሲን አወለ ጀልቀብቴ ፊቱ እንደንዴቲ ሱመያ ማን አርገቴፍ ሱመያ ወጅን ዋን ዱበተኒፍ አከና hinta ajette inde hintau waan biraa yaadde maal yaadde isiin awwala wanta barbaaddu hin jira isa san sirreessuu barbaaddee turte garuu hin tolleef waan inni hin tolleef yookaan immoo waan isiin barbaaddu duubaan waa argatte malee akkanatti takkaan hin murti jedhee yaadu Roozaan fedhii miknaata Sumayyaan akkanatti hin murteessiti jedhee yaadu maaliif duubaan waan biraatu jira. Sa'id miidhaa guddaa irratti ga'e jechuudha. Maal irratti ga'e yoo jettan ammas wanta baay'ee godhee wanta baay'ee baasee jira qophiirra jira qophii san irratti qophaa'ee amma miknaata immoo Sumayyaa godhe. Sumayyaan hin jaalatti jaartii awwala ijoollee lama qaban. Dhugaa isiniif himaa jira. Dhugaa dubbachaa jira bara. Nan sobee. Waliin jaalatan wanta baay'ee dabarsan isii sirritti awwala qabee wanta lammaffaa osoo gaafate Sumayyaan illee hayyamtee turte lammaffaa fuudhuu hin dandeetta garuu akka kanatti namiitee yookaan immoo miidhaan irratti geessitee hin ta'u jette maaliif ijoollee babbareeda kenniteef akkanatti miidhee akkanatti duubaan wanta barbaade godhee hin ta'u waliin dubbatanii yoo ta'e rakkoon qabu bar ammas Roozaan maal jette Sa'idiif Sumayyaaf ati araaramtanii waliin jiraachuu jalqabdanii yoo isiin na hayyamte yoo isiin hayyeenaan jette jaarsa kiyya hin taataa jaarsaaf jaartii lammaffaa ta'ee wajjin jiraanna jette Roozaan jechuudha. Galeef hin galleef ani garuu naan galle waan isiin akkanatti murtii keessa seenuun isii jechuudha waan biraa duuba isii hin jira. Waan biraa yaaddee mallaqa barbaaddee yookaan immoo waan biraa itti yaaddee Sumayyaan akkanatti rifachistee yoo rifachistu immoo waan biraa itti yaaddee akkanatti goote xiqqoo turtee immoo isiitu narratti hojjisiisee akkasii jibbuu na goote jechuu isiin oolu akka kiyyatti jechuudha. Waan Sumayyaan irratti goote hojjatee akkanatti akka murteessu godhee jedhu isiin oolu. Hin jettullee hin jedhu hin jetti maaliif? Dubbiin hin taatu bakka akkan hin taatu hiriyoonni lama waliin jiraatanii waliin wanta baay'ee dabarsanii wanta baay'ee wajjin nyaatanii dhuganii hiriyoota ta'anii Sa'id akkamittis jiraatan Sa'idii fi Sumayyaan waliin araaramanii Roozaa wajjin akkamitti jiraatan waliin jiraachuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf murtii guddaa murteessitee murtii isirratti waan tokko dogongora hin qaban hin jedhu anillee galatoomis hin jedha murtii bareeda murteessite ammas yaadiin achumaan hafi bakka Sa'id obboleessa kee godhi malee obboleessummaa yaadi malee
ammas jaarsaaf jaartii taanee wajjin jiraannaa kan jedhu san mataa kee keessa baasi jechuudha. Murtii xumurarra waan jettee dhagaa waan lama dubbatte viidiyoo laalaa. አላገባም እንቴ በቃ እኔ ሱመያ ፈርቼ ነው በቃ ሱመያ አዛዝነች በቃ ሰይዶ አታልቅሽ በቃ ምን ማቦተረ ድርቀማ ምት የገድደ ግዴታ አይደለም እንትን ካልሽ ከፈራሽ ምንም ያስገድር ነገር የለውም። ወሰንሽ? አዎ ወሰንኩት። ሱመያ በጣም አዘዘነች። ሱመያ አሳዘነች? አዎ ሱመያ እህቴ ነች፣ ጓደኛ ነች። ለስጦታው ብለሽ የታለልሽው ወይስ አስፈራርታሻለሽ ሌላ ነገር ብላ? በቃ እኔ ፈርቻለሁ። እህቴ ነኝ፣ ጓደኛ ነኝ። እርግጠኛ ነሽ? አዎ እኔ በኋላ ግን እንዳይቆጭሽ። ሱመያ እና እኔ ያላገባም በቃ በኋላ እንዳይቆጭሽ። አይቆጭሽም። asitti wanta lama dubbatti jechuudha. Sumayyaa hin sodaadhe, Sumayyaa garaana nyaatte hin ta'a. Garaana nyaatteef na sodaachiste hin ta'u. Waan tokko hin sodaachisne dubbii kadhiifama itti dubbatte malee Sa'id bira yoo wajjin si ilaale si ajjeesa akkana si godha hin jenne. Sa'id illee gaafate duubaan si sodaachiste noo nan sodaachisni maalirre bakka ani isitu garaana nyaate bakka in sodaadhe duubaan dhuftee na argatte akkana dawaan itti ergame jettee na argatte kanaaf ammaan booda yoo si wajjillee jiraadhe osoo dhuftee na ajjeeste jettee haasofti jechuudha. In ta'u dhugaa jaalalli yoo jiraate yoo feete fedhii isii nama tokko dhorguu hin danda'u dubartiidhaaf jechuudha. Ka feete fudhachuu ka feete argachuu hin dandeetti dubartiin yoo fedhii hin qabaanne garuu biraayyuu kalaa'uu hin barbaadu. Waan biraa yaaddee Sa'id bira yoo hin dhufin malee akkanatti murteessuun isii anaaf ajaa'iba ta'ee jechuudha. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota dhugaa dubbachaa jira. Laayik godhaa, nagaanaaf ta'a.